ዋው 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 ዋው። ደስ ይላል ደስ ይላል ደስ ይላል ደስ ይላል። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ሸማ ሀርገፉኒ akka jirtanii uummata qaalii uummata qashtii nagaa qabdanii jirtu baga jiraatanii baga sa'a kana geessanii baay'ee tokko namatti tolu dhugaa nama gammachiisa. Waan buraan hojjetu dhugaa rabbi himmichi kee buraa ትችላለህ። እውነቴን ነው የምልክ ጥሩ እንደዚህ ጥሩ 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 ነገር ድል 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 ያለ ነገር ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ የሚሰራ ቡራ እውነቴ ነው የምላችሁ። በጉ ደካማ ሰው ልጆች በዚህን ሳይት አይታችሁ ለኑሮ ውድነት መንገድ ላይ የማይሆን ውስጥ ትገባለች፣ ልጆቹ ይገባሉ። አሁን በዚህ ተሰብስቦ አያችሁ ማላችሁ ቆሞ ይሄ ሁሉ ልጆች ልብስ በሙሉ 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 ገዝቶ ነው የሰጣቸው። ማላቸው ቆሞ የሳቄ ነው። እውነቴ ነው የሚላችሁ እንዴት ደስ ይላል። በርታ ከወንድምህ ኢንሻአላህ። ጉዞ ወደፊት አሁኑ ይሄ እኮ አይሞትም። አንተ ስትሞት ይሄ አይሞትም። እውነቴ ነው የምልክ የምትሰራው ነገር አንተ ብትሞት ስሙ አይሞትም። የቡራ ስም አይሞትም፣ መቼም ይቀጥላል። እውነት እንደዚህ በኩ ነገር የምትሰሪ ምን ይላለሁ እንግዲህ አላህ ጨምሮ ጨምሮ አስጠቃ። እውነቴ ነው የምልህ ትናንትናም እንደዚህ ያልኩ ነው ዱጋ ረቢ ባይቶ ኮነምት ቶላ አከ ከና ጆሌ ከና ሁንዳፍ ወያ ሙሉ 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 ብቴ ጅዱ ሳኒ ዳበቴ ከከነት ኢትናናኒ ገመቹ ጉዲና አከ አርጊተኒ አስረቴ ጥቆ ፈካቱ ማለ ባኢናን ጆሌ ተጠቅሹ ጅራ ማሻአላህ ባይቶ ኮነምት ቶላ ቡራ yoo kan du'u yoo duutellee maqaan kee hin duune jechuudha. Numa jiraarra keessatti booruuf si fayyada waan ati amma hojjechaa jirtu. Ilmi namaa tokko immoo gaafa guyyaan gahe hin deemin hin hafanii addunyaa kanarra. Kanaafuu booruu maqaa keessatti sii ta'a waan ati hojjetaa jirtu kun bakka hundattuu jabaadhu siin jennaa. Itti fufii akkasumaan buriyyee rabbiin si duukaa ta'u rabbi si haa gargaaru bakka ati kana baaste. Dabalee kanaa olitti si haa kennu siin jenna. Bakka deemtutti nama gammachiista. Isa harka hin qabne, isa luka hin qabne, isa wajii dhabee rakkataa karaatti bahee jiru. Ijoollee waan hojjettu abdee waan hin taane keessa galtee caatii duuriyyummaa keessa galtee baasaa jirta bakka deemtutti. Dhugaa rabbii kan akka kee tokko bichaa tonteen akka kee meeqa yoo maal ta'an akka kee meeqa alate dhugaa rabbii addunyaa kanarra han akkasii ani beeka. Dhugaa rabbii baay'ee tokko namatti tola, nama gammachiisa. Maaliif bakka deemanitti haimeen illee akkasuma uffata ofirraa baastee yoo dirbii qabaatte nama laatudha. Haimeen illee bakka deemanitti waan gaarii waan booruun isaan fayyadu nama nuti namaa olii nuti qabna jedhanii tazanaanna'an jiranii. Akkuma argitan egaa saayitii kanatti wallahi saayitii kana beektu saayitii kana miti hin beektu saayitiin amma nuuroon keessa jiru kana ijoollee kana hundaa walitti qabee uffata muluu wajjiniin kan inni kenne jechuudha. Ijoolleen gammachuutiin itti naannotee akka ishenitti iyyaa jirtu akka ishenitti kolfaa jirtu jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola. Kaleessallee akkasuma aan harka hin qabne bira dhoolee isa kaaniif immoo kan warra yuutuubii hin qabne akka isaan yuutuubiitiin jireenya isaanii jijjiiranii akkuma keenya jedhee gooddanyootaaf illee akkasuma har'a immoo kun akkuma argitanii egaa ijoollee karaarra jirtu walitti qabee uffata muluutiin baay'ee tokko nama gammachiisa. Dhugaa rabbachuun gammachuu daangaa hin qabu. Maalis haa ta'u maaliyyuu nama akkas namaa yaadu nama akkas yaadu dhugaa rabbii saayitii kanatti jechuun hin ulfaata jechuudha. Dhugaa rabbii qabeenyaa jechuun uummata ofiiti. Yoo maal ta'ellee egaa seenaan burukee inuma achuma teessii fi durmayyuu ijoollummaa isaatiin qabee isa guddaa biratti guddaadha isa xiqqaa biratti xiqqaadha jedhanii masakkaraa fi jiru ijoolleen karaa sanaa jechuudha. Buraa jechuun buttaa jaraa xiqqishuudha nuufi garuu achitti beekama akkamiiti ijoollummaa isaatiin ka'ee jedhee asanillee dhugaa rabbii baay'ee tokko namatti tola. Itti fufii siin jenna akkuma kanaan deemii waan gaarii booruuf keewwattee jirta.
ittaa fufuu akkasuma toluma oolmitiin kee rakkataa bira dhaabachuun kee miskiinoota karaarra taa'u bira dhaabachuun kee akka kanumaan itti fufii siin jenna baay'ee tokko dilii gashitee jirta dhugaa rabbi nama gammachiisa yoo arganii akkasitti. Itti fufi maal abbaa isaatti dhugaa rabbi wallaahi baay'ee tokko nama gammachiisaa jechuudha gammachuu daaggaa hin qabne wallaahi laazim waan akka mataa kootti na gammachiisa naatiin jechuudha. Egaa akkuma argitan kun ogaa ijoollee kana hundaa walitti qabee muluu uffata wajjiniin ijoolleen akkuma abbaa qixa lama akkuma abbaa qixa lama dhaabatee kolfa ijoolleen itti rarraate gammachuu guddina wallaahi ayyi miskiinota wallaahi. Dhugaa rabbi akka kanatti fataa zanaa jechaa jira ijoollee wajjiniin har'a. Egaa dhugaa baay'ee tokko gammachuu addaati dhugaa nan gammadee jechuudha. Bakka kanaa rabbi sii haa buusu siin jenna ammallee darajaa kee ol siif haa fuudhu. Nama rakkataa bira dhaabate nama miskiina dhaabate nama bakka dhukkubsataatti mimmaa namarraa xaragu qabnaa godhanneerraa namatti tazanaanna'u hin jiru. Otumaan qabaatiinuu uffatumaan nama likkaniitu jiru. Qabeenyaatiin miti. Bakka hundatti immoo saxinnaa jiniisa guddaa jiniin kana fakkaattee rakkataa jiniis rakkataa baay'ee tokko namatti tola buraa wallaahi rabbiin darajaa kee mallee ol siyaa fuudhu dabalee siifaa kenne rabbiin kanaa olitti siyaa kennu siin jenna. Nuti yoo jechuu baanne iyyuu innatu hojjettu iyyuu si eebbisa yoo eebba namaa intinii ta'e iyyuu jechuudha dhugaa rabbi. Miskiinni akkasitti gammachuun ishee akkasitti hoo isheen uffattu iyyuu siifuu innuu eebba tokkodha yoo nuti dhiisne jechuudha. Baay'ee nama gammachiisa akkuma argitanii shaashan baay'achaa jirti ijoolleen qixa lamaan buute kolfaatiin biyya balleessaa jirti. Itti fufaa itti muddii siin jenna buriyyee rabbi si duukaa ta'u. Egaa haqa kee isa maqaatti baatee isa maqaa dhaamtee isa maqaan kee xuraa'ee rabbiin qulqulleessee gammachuu nu haa geessisu siin jenna. Baay'ee nu agarsiisteetta kana fee kana eenna kanammoo rabbiin cinqitii kana keessaa baasee gammachuu tokko nullee nu haa dhageessisu si duukaallee rabbiin haa ta'u siin jenna. Itti fufii akkanumaanii siin jenna waan gaarii ati hojjettu nama gammachiisa. Gaarii hojjechuun matuma ofii fi malee namaa miti. Waan tokko achi keewwachuun matuma ofii fayyadu malee matuma namaa miti. Akka kanaa itti fufii siin jenna buriyyee waan ati hojjettu baay'ee tokko nama gammachiisa. Kana fakkaata uummata qaalii mata qishtii tuktukirraan qonxor godhee fidee dhufe argee jechuudha. Wanta na dhageeffattanii fi galatoomaa turtii gaarii isin haa ta'u. Asumaan illee warri daawwachuun keessanii nafne laayikii naa godhaa namoonni gariin utuma laayikiin godhiin nama dhaggeeffattu rabbi isinii kenne harkallee isinirraan citu laayikii naa godha naanna fayyadaa isiniin jedha.